Lolli keenya aara keenya ni geha. Rakkoo nu jiddu jirtus wal bira teenya hiikuu ni dandeenyaa jeetin isa araarfachuu deema. Inshaallah rabbi na haa laaffisu. Kanaafin gammachuun qabaa isiniin jee. Wallahi abba Hamzaan gamanarraa deeme hedduu waa hedduu nurraa maqanii waa hedduu nu dhagayama maaliif abbaa manaa jechuun dhugaa rabbi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftotaa fi kabajamtoota kiyya? Akkam nagee qabtanii jirtanii jajjabaattanii baga naa jiraattan jecha anis alhamdulillah rabbil alamin fayyaa nageen qaba. Xiqqoo xiqqoo kan na qabee sagalee tiyyaa qabame. Akkasii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hedduu hedduu naa galatoomaa, ulfaadhaa. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Akka khayrii naa yaaddanitti, akka khayrii nuuf yaaddanitti rabbiin isin haa milkeessu. Khayrii isin barbaaddan hunda rabbiin walaafan isin haa fiduu jechaati. Fatiyaan har'aan tana maal qabattee dhuftee jettan, har'aan tana gammachuu guddoon qaba. Gammachuun tiyya gammachuu teessanii jeetii yaada. Maaliif yoo jettan, har'aan tana qaalii keessan godhee gorsa keessan fudhadhee akkasitti kunoo abbaa mana kiyya qaalii abbaa Hamzaa dhiifama gaafachuufin as bahee. Kunoo egaa daawwattoota kiyya, wallaahi hedduu nama na wajji rakkachuu jirtanii, cinqamuu jirtanii, bulti teenya hedduu isin rakkistee halkaniif guyyaa keessaan komeentiidhaan waan babbareedduu, waan gaarii, gorsa bareedaa, gorsa mi'aawaa nu barreessuu jirtanii, keessaan illee dhuftanii Fatee asii fi abbaa Hamzaan walitti deebi'uu qabdanii, haasawaa namaatti dhiistanii bulti teessan uffachuu qabdanii, haasawaa namaa waan balleessaa malee waan tolchaa hin qabu jettanii, dhugaa rabbii nutis tana keessa wal aaruun nama jirti. Jaarsaaf jaartiin walitti aartii walaafaan numa dhufti. Namni walitti aareen jiru arrabaaf ilkenuu wal dhabaa. Saniifuu anaa fi abbaa Hamzaan illee wal dhabaan nu jidduu dhufe. Wal dhabni sanis oduu namaa fi oduun taanee qabadhe deemuu kiyya. Garuu namni hin balleessine hin jiru, namni aaree waan dogongorrees hin jiru. Akkasii anis kana hunda aaraan na godhe. Garuu waa hunda arkuun bareeda. Barnoota hedduun fudhadhe, tana keessa barnoota hedduun fudhadhe. Namni waa balleessee barnoota hin fudhatin namaa miti. Anis badii tiyya kana keessa, badii nu jidduu, anaa fi abbaa Hamzaa jidduu wal dhabbii dhuftee sana keessa namni gaarii kamiin, namni nu yaadu kamii, namni tana keessa tawaa nu yaadu kamii adda baafadhe. Ilmi namaa wajjin nyaanne obboleeyyan jecha, saahiba jecha, ka wajjin nyaachuu jiru hunda tana keessa hamtuun kamii, gaariin kamii addaanaa baatee jirti. Maaliif wal dhabbiin anaa fi abbaa Hamzaa jidduu dhuftee hedduu waa hedduu agarsiistee jirti. Namni kiyya kamii, namni fi hin jiru silattuu, namni zamana kana namni amanamu takka illee hin jiru. Waa akkasiitti hordoftoota kana keessa fursaa harkatee ka waa meeqa maqaa keenyaan ka waa meeqa daldalu jirus numa jira. Garuu waa hundaa'uun kayrumaa fi kayrumaaf anaa fi abbaan Hamzaa illee wal dhabnus waa hedduu agarree jirra. Anis abbaan Hamzaa wal dhabbiin keenya akkanumatti hin fufu. Namni of keessan deebiin namaa miti. Illaan namni walitti aarree walitti deebine hin jiru. Walitti numa deebi'a. Guyyuma eeggataa malee walitti numa deebi'a. Aara ni bufataa jeetiin yaada. Anis aaree garuu daranuu haasawaa namaatii fi oduu namaatu waliin nu hammeessuu ture. Nuti ilmaan nu jidduu jira. Bultii eengaddan ijaarne. Amata waggaa meeqa, waggaa dheeraa hojii jiraachuu jirra. Waa hedduu walis beeknaa, amala waliitis wal beeknaa, namni nurraa amala wal beekus hin jiru. Arraan tana saahiba jee saahiba fatiyaan ta'a, taanis saahiba fatiyaan ta'a, kaanis saahiba baariin ta'a jee nama nu yaadu fakkeessete nama nu jidduu ka waa balleessu malee nama nu jidduu ka waa tolchus hin agarre. Ani garuu akka fedhile taatu arras borus abbaa mana kiyya kabajamaa abbaa Hamzaa kabajaa guddoo na biraa qabaa, jaalala guddoo na biraa qabaa. Akkasiiti walaafaan dhufnullee namni walaafaan hin dhufne hin jiru. Badii isaatis namni ni sirreeffata, namni dogongorrees hin jiru, namni waa hin balleessines hin jiru. Akka fedhellee taatu hamtuu isaan barbaadu, tuqaa isaan barbaadu, inninis akkuma ani tuqaa isaa hamtuu isaan barbaadu innis akkasuma. Garuu namni tokko tokko ka sammuun isaa yaadnee jira. Tana jidduu fursaa godhateeti itti fayyadamee walitti kan bohaarsuu deemu, walitti kan naquu deemu jira. Hanga wayyaa nuti nama hunda addaa barree jirra. Isinitti dheeradde daawwattoota kiyyaa. Har'a inshaallah isinis du'aa inni faana tura. Har'a abbaa Hamzaa bilbileetiin manatti yaamee kunoo buna hunda qoqqopheessin, laaqana hunda goonee, inshaallah gizee inni dhufe laaqana hojii nyaannee buna hojii dudduynee waan badii balleessine hunda wajji teenyeeti wajji hiinaa. Yani lolli keenya aara keenya ni geha. Rakkoo nu jiddu jirtus wal bira teenya hiikuu ni dandeenyaa jeetin isa araarfachuu deema. Inshaalla Rabbi na haa laaffisu. Kanaafin gammachuun qabaa isiniin jee. Wallaahi Abba Hamzaan gamanarraa deeme hedduu waa hedduu nurraa maqanii waa hedduu nu dhagayama. Maaliif, abbaa manaa jechuun dhugaa Rabbi hedduu gizee namni gizee si bira jiru wanti isaan beektu, qimaa isaan beektu, gizuma si biraa fagaatee qimaa isaatiif waan inni qabee taa'u hunda yeroo san si mul'ata. Saniifuu wanti isaan ganu bira ala jiru kana waa hedduu nurraa maqanii, saniifuu toltus hamtus wal bira jiraachuu irra wayyaa. Inshaallah anis amma bilbileetiin isa yaama. Daawwattoota kiyya, du'aa hinaa godhaa. Garuu hedduu garaa kun hin beekne, akkuma nama haariyaatti namumaarra isa dubbisuu deemu na fakkaatti, hin beeku, ani hedduun biraa irraa turee jira. Saniifuu mee bilbileetiin ittiin bilbila. Inshaallah Rabbi naa laaffisu. Du'aa hinaa godha daawwattoota kiyyaa. Rabbi nu haa laaffisu inshaallah. Adawwii teenyallee inshaallah afaan qabachisuu deemna. Warra waa hedduu haasoo jiru asumarra gahee jennaani. Inshaallah Rabbiin naa milkeessu anis. Alo. Aloo, assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkami Abbaa Hamzaa? Nagaya. Fayyaadha. Galata Rabbi. Eessa dawwaltera? Eessaa dawwalte ati? Ilmaan kanallee yaaddu isaa duraan ilmaan kanarraa guyyaa takka illee haala bultee oltee hin beektu. Ilmaan kanallee bilbilaan dubbisuu akkamitti dhabde immoo? Ilmaan keellee yaaddu. Abbaa caaltuu qabanii. Jechuun guyyaa abbaa caaltuu hin ta'in, atis abbaadha anis haadha, garuu ilmaan kee akkamitti garaan siin dadde? Anaaf ati wal dabalee nu jidduu jiraatu, ilmaan kana akkamitti dawwaltee gaafachuu dhabde immoo? Ilmaan dawwalee, eenyuun dawwalee gaafadha? Anuma irratti hin dawwaltu, maal ani ilmaan dubbisuu yoo barbaadde isin dhorka. Garuu waa hundaafuu maatii miti. Ilmaan kaniin duraan dawwalee bilbila na ilaa kaasuu didde, maaliin gaafadha? Ijoollee madrasa dhaqee ilaaluuf hin jira. Hamzaa tokkichaa fi wabii yoo taate maleedha. Hayyee, garuu waa hundaafuu maatii miti. Eessa jirta? Mana biraan jira. Hayyee, mee amma dafii kottu mana. Maali? Maali osoo hin ta'in gaa, sittiin hajamee, sitti hajamuu hin danda'u, sittiin hajamee. Saayiduu seentaa? Nama akkasitti duba fatiyaan ni beekta. Yoo maal irree dafee kottuun ammoo hanqat dawwalte. Jechuun gaa sitti hajame, kottu, gizee dhuftee gartaalee waa hundaa'u gizee dhuftee barta. Maal hajamte natti hima. Anaaf hin jiru, warra biraan jira. Eessa? Maal hajamteeti? Eessa jirta? Maal hajamteen jeenaa hin dura. Waan hajame gaa sumaatti hajame, waan biraallee miti. Kalas baar, ani dhugaadha. Waa hunda amma if keessa deebi'ee aaras duraan qabullee buufadheetin jira. Dhiifamaatiin naa gootellee gidduu isaarrammoo anumaatu dhiifama si jechuu barbaadeetin si yaamee, waan biraafillee miti. Dhiifamni ka Rabbiti gaa, dhiifama naan jette. Yeroo sana aaraan buufannee aaraan aaraatu akkas na godhe. Saniifuu naa si balleessee, abbaa mana kiyyaa Abbaa Hamzaa, dhiifama si godhu yaani dhiifama akka naa gootuun barbaada. Na abbaan badii baarii ati humaan taane amma. Amma bar Bahar, waan biraa ol jechuu miti. Amma ani badii kiyyas Amma yaadattee qoy. Anis gaa badii kiyya, namni badii isaa keessa badii isaa hin harkure, badii kiyya harke, oduu namaa akkas na godhe, yeroo san aaraa akkas na godhe, garuu amma immoo kana siif keessa deebi'ee dhiifaman si gaafadha jedhee si dawwale. Amma waan biraa. Gabaabdumatti siifin hima. Ta dhiifamaa dhiifama rakkoon qabu. Gabaabdumatti Baar waan kana balleeyse, baariitu waan kana balleeyse, kanaafiin aaree osoo hin ta'in badii tiyya dhibbaa dhibbatti odoon arkin afaanuma namaatiin naafi si gidduu bara meeqa wal jijirra, takkaa guyyaa takka wal dhabnee namni waliin nu fayyise hin jiru. Lamada takkaa baar akkana baar akkas yoo ja'anillee amanteen beeytu, ta jirtu na gaafatta, ta si dhooyse hin qabu. Baarii garuu guyyaa keeysa. Jattee namni oofuu fi dubbii namni. Duba baar ani jettee miti amma bar telefoonaanis waa hedduu haasa'uus hin barbaanne. Maaliif yoo si mijaa'ee as dhiyoo jiraatte koottu, teenyee haasoyna. Ani jettee namaatu akkas na godhe, ammas intalumaatu akka dhugumaan dhugoomsus intalaan na godhe, afaan isiitiin waan naan jettee qabdi. Saniifin kana hunda jee kana sana amma itti dhiisi, waa hunda haasa'uus hin barbaanne. Koottu, gizee dhufte wal bira teenyeeti akkasitti waa hunda haasoyna. Amma bilbilaan dhiifamuma akka naa gootuuf akka siyaamuufin si bilbile. As dhiyoo jiraatte koottu. Bareedaadha, dhiifama. Ani dhiifama gama kiyyaan aarrii kaniin si qabuus hin jiru. Egaa tu ifa gartee dhiifama jette, dhiifamaa dhiifamni karaa. Maaliifin siin jee, badiin waanuma taate illee taatee ammaan tanaan dhiifama kee qofaan barbaada. Akkuma mana keetti deebituun fedha. Waan namni haasa'uu fi waan namni jiru hundarraa sanii hojii wal qabsiisee otoo hin ta'in, waan fedhellee haa ta'u, waan fedhellee haa jiraatu, manuma keetti deebi ilmaan kee keessa. Galatoomi, rakkoon qabu. Duraanii sumaan narraa bahi jee, ammaa suma tana yaamte uma galatoomi. Ala an duraanis anumaan narraa bahi sin jee, bahii jechuu fe'ati ala jiraachuu keeti nama hedduuf qaawaa bantee jirta, nama hedduuf qaawaa baneetiin jira namni hedduuf. Jiraachuun kiyyatti dhiisi, ala jiraachuu baatii takka guutuu kunoo baatiif deemna, ala jiraachuun si dhukkubsee hin jiru. Jechuun kiyyaan bar. Alan deddeemin jetta. Bar ani amma aara namni walitti aarree. Yookaan kaan narraa deem jettee, amma waa hundaafuu ta jettees baga jettee, dhiifamaa, rakkoon hin jirtu. Garuu qaamaan as jiraadhee dhufuu hin danda'an ammatti. Eessa jirta dubati? Guyyaan dhufuus. Eessa Kara jirta? biraatiin jiran, kara biraan deemee jira. Eessa kara biraa? Eessa? Himuun ta'u? Himuu ni ta'a, ani adan ittiin deemu jira. Maali adan maal goota? Hajumaafin deemu jira. Xiqqishoo anis sammuu naana qabbanooyitoo magaalummaan tunuu hafuuraa fudhatu. Magaalaa tanas dhugaadha. Magaalaa xiqqaa guddaas kan nun gahee fi kan nun gaheen hedduu numaa karaa banee fi maquma keenyaan waa hedduu haasa'u jiran, waa hedduu godhu jiranii, numaa karaa banee fi ja'a kana hunda. Akkasii tamaa, waa hundaafuu nama deemutti hin jiraati. Yoo Rabbi jee guyyaa 5 boodaan deebi'a. Hayyee, dhiifama naa godhi, dhiifama garaa keessaa naa godhi baar. Dhiifaman ta dhiifamaa ta'uu hin haaraan an si qabu hin jiru bara. Jechuun kiyya ani Mana keessa dhufee. Aara qabaachuun kee ala galuun keetis aara takkaa deebitee mana kana keessa fatii akkana kana jettee illee ittiin deebine, guyyaa takkitti dhiifama na gaafachuuf dhuftee akkas jeessi dinnaan ammas kaatee kutte, aara qabaachuun kanuma, aarri ka biraan jiru. Baarirree eegata nama biraa amantee maal godharee baar mana keessa taa'ee. Namni biraa baar, namni biraa kanaafaati akka walitti deebinu miti, akka walitti diigamnu kan barbaadu malee takka kan tolaa keenya barbaadu hin jiru. Xiqqaa guddaan numa diiguufi malee. Irraa kaafteeti san. Maqaan keetilleen akka bultiin tun diigamtu barbaaddeerta. Nama qofan komate. Ani gaa haasaa nama akkas na godheen sin jeera amma kalaas. Kan dhaga'ummaan illee bultii kana diiguudha. Lammata bultiin kaa yoo Rabbi diigees ni diigamti. Yoo Rabbi diiguu baate silaan diigamtu, ammoo jeequmsa ijoollee naati mana keessa walitti dubbannee ijoolleen gartuun fadhoo wanni na baase tana, ijoollee xiyyaas madrasa dhaqee hogguun dubbisu dalagaan jira, akkana jechaatti himaatiin jira. Ani laal siifin hima, ani amma aara takkas hin qabu, aara hunda fidadhee haasawaa namaas dhiise, amma ani akka fedhellee taatu manuma kee qofa akka deebituun barbaada malee ani haasawaa fi jettee maarree takka tana keessa walaba baheetiin jira amma. Manatti baranis Fatiyaa biratti hin deebi'u, naa Fatiyaa walii geenya jee ala deddeemutti hin jiru, homaan siin jee kanaaf hin ba'ee akkasumatti ala jira. Ammoo as magaalaa keessa deemee baarachi jira, baaras jira, nagee Rabbii ja'anii waan hin taane haasa'uurra. Mee an xiqqoo asii karaarraa maqeen bakka takka taa'ee hafuura fudhee dhufa, guyyaa san gaa siifi isaanis waan dubbattaniin laala. Tanumaafin karaa bu'eeni. Ani nam takka wajjin haasaa sin qabu, har'as borus ani nam takka wajjin nama kamtuu nama kiyya, nama kamtuu nama keenya jee addaa bareetiin jira. Kana hunda wal dhabbiin keenya nama na barsiistee jirti. Nama kamtuu nama keenya, nama kamtuu adawwii keenyas bareetiin jira. Tamam, akkas taanaan baara kumaan si bira jiru laali, ani hin deebi'a yeroo gabaabaa. Garuu waan kayriitiif yoo deemu jiraate Rabbi si haa milkeessu, waan deemu jirtullee hin beeku, karaan deemu jira jettee. Waa takka deemtu hin jiru wallaahi. Ani gaa waan deemuuf jirtullee. Yoo deemu jiraate kam si haa godhachuu danda'a. Laa takka hin jiran. Laa takka hin jirani, waan kayriifis deemutti yoo jiraate Rabbi si haa milkeessu, waan deemtu sumaa beeka, ani hin beeku. Inshaallah Rabbi nagayaan si haa deebisuun siin jaa, waan biraas hin jiru hin deemu. Yallaa galatoomne, amiin, inshallah naajumaaf akkanuma gadda qeensi qotaa erguu deema. Hayyee, inshaallah dhiifama kiyyallee fudhattee jirta. Na fakkaata garaa keessaa fixattee anis inshallah gizuma dhuftu ga. Dhiifamaa dhiifamaa baran durumaanuu haara biraan qabuuti. Dhiifamaa yoo agartee waan jiruun na keessa jira. Kama kiyyaan dhiifama rakkoon hin jirtu. Niin dhufa guyyaan dhufee nas deebi'a. Guyyaan deemu siif hin hima. Yalla inshallah ya. Ijoolleen dureerti. Ijoolleen kan jirtu la hin gallee ganaa. Akkasii. Ijoolleen jechuun kiyya namaa fudhee kutanii hafiizuma faatu adiiqaa kuteen. Ijoollee tokko qilleensaa jijjiiratan jenneeti gabbaasni nama ni dhufan xiqqoota. Siin dubbisaa gisee dhufan ayyi. Yalla karaarraan jiraati boodanaa wal. Yalla ayyi. Kunis gadaa wantoota kiyyaa garuu akka yaadeetillee naan taane ani inni karaa akka bu'ees quban qabu. Kunootii karaan jiraa jechuu jira ni dhageessanii. Inshaallah rabbi nagaan haa deebisu. Karaa nagaa rabbi karaa nagaa rabbi haa godhuu fi inshaallah guyyaa deebi'us wal bira teenyee siif marraa ka gammachuu dhiifama kiyyallee fudhatee jira abbaa Hamzaan dhiifama kiyya fudhatee jira. Gammachuu guddoo na dhaga'ame. Daawwattoota kiyya isin hedduu hedduu, wallaahi hedduu waan isin jiruun beeku, hedduu naa galatoomaa. Warra nu jidduu cinqamuu jirtan, rakkachuu jirtan, keessaan dhuftanii komeentiidhaan wallaahi bultii teenya akka bultii teessanitti isinii dhaga'amte quuqamtanii ganamuu keessaan dhuftanii na dubbisu jirtan, hedduu hedduu galatoomaa. Rabbi jazaa isiniif haa kabalu, rabbi umrii isin haa dheeressu, hamtuu isin hin arkin jechaati. Hedduu hedduu wallaahi waan jeen himu beeku ani. Hedduu naa galatoomaa obboleeyyan kiyyaa, ka dhalaa ka dhiiraa, hedduu hedduu ulfaadha. Wallaahi rabbiin jazaa isiniif haa kabalu, jazaan keessan fayyaa umrii dheertuu rabbii haa godhu. Akkas daawwattoota kiyya, anillee hedduu gammadeetiin jira. Hangana sagalee isaa dhagee dhiifama hangana naa godhunsaa waan guddoo. Akkas daawwattoota kiyyaa, isinit dheeradhee galatoomaa. Inshaallah innis rabbi nagayaan fidee wal bira teenya ka gammachuu isinii maruu teenya yoo rabbiin jee. Hedduu hedduu naa galatoomaa, ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.